وبركاته. مرحبا، أهلا وسهلا بالصيام، يا حبيبا زارنا في كل عام. فاغفر اللهم ربنا ثم اعطنا من عطاياك الجسام. مرحبا يا رمضان، مرحبا بك زائرا حبيبا، غائبا هزنا الشوق إليه، قادما ساقه إلينا الحليم. Anaa dhufu yaa hospitaala dhukkuba keessaa gubbaa itti yaalamnu, yaa ambulaansii adada waggaatiin al takka nu keessa baatee dhukkubsattoota iimaanaa fuutu, yaa laga toobaa al tokko nu keessa yaa'ee dambii keenna nurraa dhiqu. Marhaban bika yaa Ramadaan, baga dhufte yaa kiniinii 30 waggatti al takka liqimsinu waggaa tokkoof. Baga dhufte yaa badhaasa Rabbii, yaa saamunaa qalbii. Marhaban bika, marhaban bika yaa Ramadaan, wa in kunta fi zamani koroonaa, marhaban bika. Indii bishaaratun haadihi leyla, halkan jalqabaa kana gammachuu tokko isinii qaba. Oduu ajaa'ibaati. Gaazexaa Ameerikaan oomishtee miti. Ka Raashiyaa fi Eeshiyaa keessaa bahee miti. Oduu min sab'i samaawaati Rabbi Nabi Muhammad hime. Subhaanahu wa ta'ala qaala sallallahu alayhi wa sallam. Rasuulli Rabbi akkana jedhan. Nagaha fi rahmanni Rabbi isaanirra haa jiraatu. Gaafa jalqaba aduun Sha'baanaa gad seentu, baatiin Ramadaanaa dhalattu, kawnii duniyaa addunyaa kanatti, haadha al-kawn al-aziim, kawnii guddicha ardiif samii kana guutuu keessaa raajii ajaa'ibaatu argama ka ji'a 11 guutuun argamin. Maal laata? Jalqaba baatiin Ramadaanaa ol baatu sa'aatiin 12 dhumu, sa'aan 1 jedhee eegalu baatii Ramadaana irraa, Rasuulli Rabbi akkana jedhan sallallahu alayhi wasallam: Idhaa kaana awwalu laylatin min Ramadaan futtihat abwaabul jannah falam yughlaq minhaa baab wa ghulliqat abwaabul jahiimi ولم يفتح منها باب ولم يفتح منها باب وتصفد الشياطين ومردة الجن. سبحان الله، الله أكبر. Jalqaba Ramadaanaa wanti duniyaa kana gubban mudatu, gaafa Ramadaanni seenu balballi jannata hagas bal'atuu guutuu banama. Balballi hulaan tokko foddaan tokko hin cufamu haga Ramadaanni dhumutti. Watughallaqu abwaabul jahiim, balballi jahannam, balballi saqar, balballi jahiim kulliin isaaniituu hin cufama, hin cufama. Jahannami Yahudaan jibbitu, Nasaaraan jibbitu, Majuusaan jibbitu, munaafiqni jibbu, yughlaq, hin cufama, hin cufama. Subhaanallah. Watusaffadu shayaaxiin, warri dura balbala khayrii nama cufe, dhiiga namaa keessa fiiguudhaan sharrii fi shira keessa namaa kana xaxaa ture, Ibliis la'natullaahi alayhi, wal jinn washayaaxiin kulluhum, cufti isaaniituu mana hidhaatti guuraman. Malaa'ikaan watusalsal ashayaaxiin, malaa'ikaan sansalaataan hiitee bahara darbiti jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ashayaaxiin wal jinn, jinnii keessaa jinnii hundallee tahuu baatu, maradatul jinni, jinnii mata jabeeyyii warra dhakaa, jinnii mata jabeeyyii warra dhakaa Ramadaana jalqaba hidhaman cufti isaaniitu. Galgaluma Ramadaanni awwala seenu kana, jalqaba baatiin Ramadaana banamu, lallabaan tokko lallaba samii kana keessa: yaa baaghiyal khayri aqbil aqbil wa yaa baaghiya sharri aqsir aqsir. Lallabaan lallabu waan jedhu: yaa warra khayritti haajamu, yaa warra jannata haajamu, yaa warra jijjiirama haajamu, yaa warra toobaa haajamu, yaa warra qalbiin isaa dhukkubsattee yaalamuu fedhu, yaa nama dambiin duuda isaa kutte hafuura baafachuu barbaadu, yaa nama rizqiin harkaa dhibde, harkaa badde walitti qabachuu barbaadu, ka yaanni isaa harkaa tamsa'e. Wali funaanachuu barbaadu. Aqbil, as garagali, koottu, marhaban, koottu jedha lallabaa jalqabaati. Wayaa baaghiya sharr, yaa warra sharritti fedhii qabu. Yaa baaghiya zinaa, yaa ka zinaa soqu. Wayaa baaghiya al-aghaani, yaa ka warra muuziqaa dhageeffatuu fedhu. Wayaa baaghiya diraamaa wal musalsalaat wal aflaam, yaa warra diraamaa fiilmiidha fedhii san qabu, aqsir, tasgabbaa'i, tasgabbaa'i, gabaabsi ofirraa. Khayrii siin qabu addunyaa akiratti illee, gabaabsi ofirraa jedhan lallabaan. Hadiifni kun hin dhumne, hadiifni gammachuu kun. Itti aansanii Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam akkana jedhan. Walillaahi cutaqaa. Halkan Rabbiin Ramadaana keessa warra jahannamirraa biliseessu. Waraqaa ragaa ati jahannamirraa nagaha ba'ate kennamuuftu jira jedhan Ramadaana keessa. Allahu akbar. Yaa Allah. Wadhaalika fi kulli layla. Waraqaan ragaa qulqullummaa jahannamirraa najaa bahuu, nagaha bahuu kan kennamu halkan hunda jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Yaa Allah. Hadiisa tokko keessattis Rasuulli Rabbii akkana jedhan, nagaaf rahmanni Rabbii irra haa jiraatu. Inna fil janna, jannata keessa, baaban yuqaalu lahu Arrayyaan. Hulaa tokko jira jedhan. Maqaan isaa Arrayyaan jedhama. Arrayyaan jechuun afaan Oromootti dheebu baasaa, ka dheebuu baasu jechuudha. A'addahu Allahu lissaa'imiin. Warra soome qofaaf Rabbi qopheesse. Guyyaa qiyaamaa ayna saa'imuuna, warri dhugaa Rabbiif jecha soome eessa jiru wayita jedhan, dirree mahshar keessaa ol ka'a jedhan warri soomaa ture. Seenaa jedhan balbala Rayyaan jannata keessa. Yoo warri soomu ol seene, yughlaq baabu Rayyaan, sun achumaan cufama jedhan, nama tokko hin banamu jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Baatiin Ramadaan baatii ajaa'ibaati. Ramadaanni ji'a kitaabban gurguddaan ambiyoota Rabbii irratti buufame keessa bu'e. Awwala baatii Ramadaanaa suxfii Nabiyallaahi Ibraahimtu bu'e. Bulii jahaffaa Tawraattu Nabiyallaahi Muusa irra bu'e. Bulii 13 Zabuurtu Nabiyallaahi Daawud irra bu'e. Bulii 18 Injiiltu Nabiyallaahi Ciisa irra bu'e. Bulii 27 Qur'aanatu Nabi Muhammad irra bu'e. Sallallahu alayhi wa sallam wa salawaatullaahi wa salaamuhu alayhim ajma'iin. Hunda isaaniitu irra nagaaf rahmanni Rabbii irra haa jiraatu. Haa huwa dhufe balballi baatiin Ramadaanaa balbala kee fuuldura jira. Balbala kee fuuldura jira. Keessi kee yoo shamee ajaaye, itti kenni Ramadaanatti, haa dhiqu, haa qulqulleessu, kennaa Rabbi nuu kenne. Ramadaanni shaaworiidha. Jala seennee zambii ji'a 11 dhiqanna. Namni shaaworii jala seenee dhiqachuuf ulaagaan sadi dirqama. Inni tokko uffata xurii duraan qabu ofirraa baasuu qaba. Osoo uffata hin baafanne namni shaaworii jala seenuun hin mijaa'u, hin ta'u. Erga shaaworii jala seene shaamboo, saamunaa qulqulleessituu ammayyaa fayyadamuu qaba. Xuriin dhugatti irra haa bahuu barbaannaan. Inni sadaffaa, erga dhiqatee qulqulleeffatee bahe uffata xurii reef keessaa bahe yookiin baafate sanitti deebi'uu dhabuudha. Ramadaan illee shaaworii. Zambii ji'a 11 uffata zinaa, uffata zambii, ma'seta gargaraa uffanne laabudda an nakhla'ahu, ofirraa baasuu qabna. Erga Ramadaana keessa seenne zambiin teenna sun haa lolla'amtu, haa qulqullooftu, haa xaharamnuu barbaannaan saamunaan ittiin dhiqannu Ramadaana keessa dhikri, salaata, sadaqa, siyaama, qiyaama, tola ooluu, akhlaaqa bareeduu, adaba qabaachuu, keessi Rabbiif kennamuu. Waggaa 505 dhalate, aalim addunyaa kanaati. Fuula 1,100,000 ummata Muhammadii barreessee dabre. Waggaa 86 jiraate. Maqaan isaa Abdurrahmaan ibn al-Jawzii jedhan. Tokko itti dhufe aalima kanatti. Yaa sheeka, zikrii wayya moo namaaf istigfaara wayya jedheen. Zikrii jechuun kama sadarkaan namaa ol haa deemuuf Rabbi biratti jedhamu. Istigfaarri immoo zambiin namarraa haa dhiqamuuf kan jedhamudha. Kam wayya jedhee gaafate aalima guddaa kana Ibn al-Jawzii alayhi rahmatullah. Deebii waliigalaa, deebii aaqilaa, nama sammuu qabuu, nama bilchina qabuu deebisaniif. Yoo uffanni xurii qabaate saamunaa wayyaafi, yoo uffanni qulqullina qabaate shittoo wayyaaf jedhan Ibn al-Jawzii rahmatullahi alayhi. Jechuu yoo zambiidhaan faalamtee fokkattee ajooftee jiraatte, wanni sii malu, sii tolu Rabbiin araarama gaafachuudha, zikrii istigfaara baay'isuudha, istigfaara astaghfirullaha wa atuubu ilayhi jechuu. Yoo duraan zambii baay'ee kan qabaanne ta'e, sadarkaan kee ol haa siqu, urgaahuu barbaannaan, Rabbitti dhihaachuu barbaannaan, الذكر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر qabaachuu qabna jedhan Ibn al-Jawziin. Ergasii xurii dhiqatte san, saamunaadhaan ofirraa baafte san, akkasitti hin deebine ta'uu yoo barbaadde, uffata xurii reef keessaa baate sanitti deebi'uu dhabuu jechuun, ba'ada Ramadaana gadi baate, Ramadaana keessaa baate, zinaa Ramadaana dura keessa turte san isa deebi'uu dhabu, muuziqaa duraan Ramadaana dura turte sanitti deebi'uu dhabu, nama hamachuu, mallaqa namaa nyaachuu, nama hamachuu, nama himachuu, ma'aseta baxaabbaxaa turte, cancala dhoqqee ma'asetaa keessa gangalataa turte sanitti deebi'uu dhabuudha. Ramadaanni qalbii murannoof kutannoo qabdu gaafata Ramadaan. Yaa ikhwaani, Ramadaanni bara kanaa tarii xumura Ramadaan addunyaa kanaa ta'uu mala. Ramadaanni keessummaadha. Adada waggaatiin dhufee nu ziyaara. Dhugaa, adada waggaatiin dhufee nu ziyaara. Inni eega nu deemnellee dhufeetuma nu ziyaara. Keessummaan dhuftee numa ziyaarti. Yookiin abbaan sun mana jijjiiratuun mala waggaa dhufu. Mana isaa ardii gubbaa kana ardii jala deebi'uun mala. Allahu akbar. Hedduu namaati ka Ramadaana tare wajjin soomne. Har'a jarri daara aakiraa keessa jiran. Carraan isaanii asiin hin geenne. Wahaa nahnu, nuti har'a umrii nu dheeressee Rabbi carraa nuu kennee asiin nu gahe. Hadiisa tokko himeetiin xumuruu fedha. Ansaara lachuu muhaajirtoota irraayi. Muhaajira. Gosa Biliyyi jedhamurraa deemaa dhufan gara Madiinaa Rasuula Rabbiitti. Jarri lachuu obboleeyyan. Wal bira Islaamummaa seenan. Lachuu jihaada deeman Rasuula Rabbii wajjin gaafa tokko, qabsoo karaa Rabbii keessa loluu. Tokko ibaadaa ciminna jabeenna qaba ibaadarratti. Guyyaan sooma, halkan dhaabata, afaan isaa dikriif Qur'aana. Jihaada deemee carraa shahidummaa argatee dirree waraanaa keessatti kufee lafa dhahe. Hin du'e. Obboleessi isaa waggaa tokko isa booda turee innis hin du'e. Addaan turaansi isaanii waggaa tokko. Hadiisa kana ka himaa jiru Xalhaa bin Ubeydillaahi jedhama. Obboleessi isaa waggaa tare du'ee, ka lammaffaa waggaa itti aanu du'ee, achi booda gaaf tokko manaama arge jedhe Xalhaan. Abjuu keessa sahaba Rasuulaati Xalhaan sallallahu alayhi wa sallam. Ka'annii dakhaltu aljanna, akka waan jannata seenee of arge jedhe abjuu keessa. Anaa balbala jannataa fuuldura dhaabbatu. Nama wahii gadi baasan, namni wahii balbala banee gabbahee, jara lamaan wal duraa duubaan dhumte san keessa isa boodarra dhume du'e kana tokkoffaa godhanii jannata galchan jedhe. Ka jalqaba du'e, ka shahidummaa qabu, ka ibaadaa akkasitti jabaatu san immoo lammaffaa godhanii galchan jedhe jannata. Hin dinqisiifadhe Xalhaan, hirribaa ka'e jedhe. Gabbahee sahabatti hime jedhe. Sahabaan dinqisiifatanii ajaa'iban. Osoo sahabaa waan kana haasahu jiran ta'anii dhufan Rasuulli Rabbii deemaa, irra caalaan, irra urgaayaan, irra bareedaan ilma namaa, warqii Aminaan deesse salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi deemaa dhufan. Maal haasahu jirtan jedhanii. Yaa Rasuulallah, sila kun ibaadaa jabeen akkasi qaba. Kana wajjin shahidummaa argate. Inni lammaffaa du'e akkasi shahidummaan arganne. Jabeenna ibaadaan qabu. Garuu jannata keessatti isa aakira du'e, isa lammaffaa du'e kana tokkoffaa godhanii jannata galchuun nu ajaa'ibe jedhanii. Kun isin ajaa'ibin jedhan Rasuulli Rabbi. Inni kun waggaa tokko isa boodan turre jennaan, qaaluu balaa yaa Rasuulallah. Na'am, eeti yaa Rasuulallah jedhanii. Waggaa tokko erga isa booda hafe, alam yudrik Ramadaana, Ramadaana dhaqqabee hin soomne. Subhaanallah. Waggaa tokkoo kana keessatti sujuuda hedduu Rabbiif hin buune jedhanii Rasuulli Rabbi. Qaaluu balaa. Eeti yaa Rasuulallaah jedhani. Maarree erga akkas taate addaan fageenni jara lamaanii kamaa beyna as-samaa'i wal ard, haga ardiif samiin addaan fagaattu fagaata jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Haa huwa Ramadaan. Rakkoo hedduu qabna. Cinqaa hedduu qabna. Fedhii fi kaayyoo fi kiyyoo fi mul'ata fagoo hedduu qabna ta Rabbiin fiixa nu haa baasuu barbaanna. Isatti kennadhaa. Baajata guddatu as keessa bahuu deema. Ramadaana waggaa dabree keessa Rabbi addunyarratti koroonaa murteesse. Murtii ajaa'ibaa ilmi namaa lafarraa dhume. Leeylatul Qadriin tarte keessa raajii ajaa'ibaatu dabre Rabbi raa murtii. Barana Leeylatul Qadrii baranaa keessa baajanni gaariin, murtiin gaariin, rizqiin gaariin, iimaanni gaariin, jiruun gaariin, khaatimaan bareedduun akka sii ba'atu Rabbitti kennadhu. Balballi Ramadaanaa banaa jira. Ayyaaman ma'duudaat, guyyaa 30 qubaan lakkaa'ama. Balbala bahra gubbaa teettee osoo xirrachaan taphattu aduun si akka sitti hin dhiine. Galaanni bara Ramadaanni bahra galaana of keessaa warqii qaba. Ramadaannis galaana erga tahe of keessaa meerkurii qaba. Meerkuriin sun Laylatul Umri aw Laylatul Qadr. Rabbi isiillee nu haa waffaqu. Har'aaf haa gahu. Deddeebisee waliin nu haa gahu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.